الحمد لله رب العالمين، صلوات الله وسلامه على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kun تفسير سورة البقرة. قال الله عز وجل: إن الذين آمنوا والذين هادوا. Rabbiin seenaa yookaan oduu warra asiin dura ilmaan Israa'el haasa'u jira. Ayyaanni kun ammoo hedduu baate, hedduu dhufte. إن الذين آمنوا, warroota amanan, deebiin فلا خوف عليهم, فلا خوف, sodaan hin taane, عليهم, isaan irratti, waan fuulduraaf itti deeman irraa hin sodaatan. Maaliif jennaan, waan Rabbiitti amananiif Rabbiin amaana nagaya isaanii kenne. فلا خوف, sodaan hin taane, عليهم, isaan irratti, ولا هم يحزنون, isaan ka yaaddawanillee hin taane. Achitti deebii argattii jechuu. إن الذين, isaawwan, آمنوا, amanan, haa deebinoo, فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون, sodaan hin taane, فلا خوف, sodaan hin taane, عليهم, isaan irratti, waan fuulduraatirra, ولا هم يحزنون, waan addunyaa keessatti isaan dabrerra naasuuf yaaduun hin taane. Eegas yoo والذين هادوا, والذين, isaawwan, هادوا, yahuuduman, والذين, isaawwan, هادوا, yahuuduman, warra Yahudaa, Yahudan beekamtuudha silaawu. Warri kuni Yahudaa maa jedhamanii ka jedhu keessatti haasawa jira. Hangafa isaanii ilmaan Nabi Yacquub keessa kan hangafa Yahudaa jedhama, zaalin Yahudaa. Kanaafuu horteen sun, sanyiin sun Yahudaa jechuun moggaafamte. Eegas Arabni immoo gama daalii deebistee Yahudaa jetteen malee. Hangafa isaanii ka Yahudaa jedhamu sanii moggaafamanii Yahudaa ta'an. Zaalirraa gara daalii kan deebise ammoo luqoota Arabaati. Ammoo Yahudaa jechuun kuni isaantu yoo nabiyyii wahii ergamu haadu achi qajeelanii gara muluuka isaanii mootummaa achi dhufaniitti, هادوا إلى ملوكهم, gara mootummoota isaanii achi qajeelanitti nu ajjeesaa jedhanii nama kana, nama nabiyyii jedhu kana achirraa jechi Yahudaa jedhamu itti moggaafamee jedhan. Yookaan ammoo qajeellumarraa itti baasan, gaafa dibicha gabbaran sanii tawbatanii qajeelan, تابوا, tawbatanii qajeelan. Achirraa kan ka'e maqaan Yahudaa jedhamu kun itti moggaafamee jedhanii. الله أعلم, Rabbitu beeka. Kanaafuu والذين, isaawwan, هادوا, yahuudoman. Warri nasaaroman, warri nasaaraa ta'an. Nasaaraa jechuun kunoo maal? Nasaaraa jechuun الذين نصروا المسيح عليه السلام, warroota Nabi Ciisaa gargaaran santu nasaaraa je'aman. لأنهم نصروا المسيح, نصروا jecha je'amurraa fuudhamanii nasaaraa je'aman. Maal jennaan, لأنهم نصروا عيسى, waan isaan Ciisaa gargaaranii fi nasaaraa je'amanii je'an. Yookaan immoo ganda wahii ka Naasiraa jedhamu, ammallee biyya ganda Falastiin ka Yahudan amma humnaan qabatte. Naasiraan achi keessa argamti. Ganda Naasiraa san qubatan. Isaan ganda san qubatanii, kanaafuu ganda sanii moggaafamanii Nasaaraa jedhaman. Maal jennaan, ganda Naasiraa jedhamu ka ammallee akkasumaan beekamu san qubatan, saniif Nasaaraa jedhame, ganda Naasiraatirraa fuudhame. Yookaan immoo isaantu Nabi Ciisaa tumsee fi Nasaaraa jedhaman, nasaruu jecharraa fuudhame, li'annahum nasaru al-Masiih, isaantu Masiihi yookaan Ciisaaf tumseef akkas jedhamanii jechu. Allahu a'lam, Rabbitu beeka. Amma immoo warri kun Kiristaana ofiin jedhanii, hordoftoota Kiristoos maali jedhanii, tamiifuu Nasaaraan beekamtuudha, warruma amma Kiristaana ofiin jedhu kana. In walladhiina isaawwan haaduu Yahuudumanii fi wannasaaraa, akkasumallee Nasaaronni yookaan Kiristaanonni, wassaabi'iina, akkasumallee saabi'itoonni, warra saabi'a jedhamu jira. Saabitoonni kun warroota diinaa keessaa bayan jechu, alkhaarijiina min diinin ilaa diin, warroota diinarraa diinaa biraa seene, diinaa kana keessaa bahanii diinaa kaan ka seenan, fakkeenya waan akkasiiti. Isaan suni warra Yahudaa ta'anii Yahuduma keessaa bayan, Nasaarallee ta'anii Nasaarummaa keessaa bayan. Warri kun ni galee duraan maal turanii? Yahudummaa keessa turan, Yahudummaallee keessaa bayan. Duraan Nasaaraa turanii Nasaaraa keessaa ba'an, warra san baanaa je'an. Yookaan assaabi'iina jechuun warroota urjii gabbarani jira, yacbuduuna alkawaakib, urjii gabbaran, wal malaa'ika, malaa'ikaa gabbaranii. Eegalee malaa'ikaa urjii gabbaranii jechuu, yacbuduuna alkawaakib, urjiiwwan gabbaran, ويعبدون الملائكة، malaa'ikaa gabbaran. Warri kun maal je'amanii? Saabi'aa je'aman, saabi'iin. Saabi'iina, gabbartoonni urjii yookaan malaa'ikaalleen, man aamana, namni amane isaan keessa, warra Yahudaatii fi Nasaaraatii fi saabi'aa keessa, man aamana, namni amane, billaahi, Rabbitti, wal yawmi al-aakhiri, guyyaa boodaatti illee, guyyaan boodaa kun ni dhufaa jee ka itti amane, وعمل صالحا، وعمل ka hojjate، عملا صالحا، hojii gaarii hojjate، فلهم أجرهم، فلهم isaaniif tahe، أجرهم mindaan isaanii، عند ربهم، Rabbii isaanii biratti، ولا خوف sodaan hin taane، عليهم isaanirratti، ولا هم يحزنون، ولا هم akkasumallee isaan hin taane، يحزنون kan yaaddawan hin taane jechuu, waan isaan dabreef kan yaaddawan hin taane jechuu. طيب، Ayaan kun xiqqoo of keessaa waa qabdi. Tafsiirri warri gariin ulamaan hiikan isaan jedhan, إن الذين آمنوا، warroota munaafiqaa ka arrabaan amananii، إن الذين آمنوا، warroonni munaafiqaa ka arraba qofaan amanan، والذين هادوا، warroonni yahuuduman، والنصارى، warroonni kiristaanaa nasaaran، والصابئين، warroonni malaa'ikaaf urjiifaa gabbaran, saabi'itoonni, haa deebin, من آمن بالله، isaan keessaa nami Rabbitti amane، من آمن، namni amane، من هؤلاء الكفرة، kaafirtoota sanirra, ka munaafiqaa ka afaan qofaan amaneef. Yahuda'aati fi ka Nasaaraa ka Saabi'a, warroota kana keessaa nami dhugumaan aamana amane billaahi Rabbitti bilqalbi, afaan qofaanii miti, bilqalbi onneedhaan qalbiin ka amane billaahi Rabbitti walyawmil aakhiri akkasumallee guyyaa boodaatti kan amane وعمل صالحا وعمل كهجة عملا صالحا وجيدا ساك هجتي فلهم إسان افتهيجر أجرهم من دان إساني قلني إساني عند ربهم ربي إساني برت ولا خوف صدان تان عليهم إسان الرت ولا هم يحزنون إسان اللين كي يادوان انتاني. والله نم ربي تأمل وامل كاي maal jennaan addunyaa tana keessatti yeroo muraasaa malee hin jiraadhuu beeka. Gama Rabbii isaa deebi'ee toobata. Gaaf guyyaan isaa itti gahellee malaa'ikatu itti dhufee gammachiisa. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا warroota Rabbiin keenna Allah jedhanii amanan ka irra gadi dhaabbatan تتنزل عليهم الملائكة malaa'ikaan isaan irratti gad duuddee isaan gammachiifti. Malaa'ikaan isaan gammachiifti, gammadaa, sodaa wayiillee hin qabdanii, hin sodaatinaallee, hin nahinaa ittiin malaa'ikaatu geegessa gammachuudhaan addunyaa irraa garanii jechuudha. Ee Rabbiin keenya booddee keenya Rabbi nu haa tolchu. Booddee keenya Rabbiin nu haa tolchu. Ee xumura keenya Rabbiin nu haa tolchu jechaadha. وهذا الحكم على أهل الكتاب خاصة لأن الصابئين الصحيح أنهم من جملة فرق النصارى، فأخبر الله أن المؤمنين من هذه الأمة واليهود والنصارى والصابئين من آمن بالله منهم واليوم الآخر وصدقوا رسلهم. Faati warroonni amananii ummata Muhammad kan Yahuudaf Nasaaraa fi saabiqoonni kulleen isaani warruma Nasaaraati, garee wahii ta Nasaaraati, garee wahii tan Nasaaraati. Warri amanee sun inni akkasi fassare garee min firaqin Nasaaraatiin isa warra addaa warroota Nasaaraatirraa kiristaanaatirraa isaanii garee wahiiti. Nasaaraan beektu jamaa kun biyya keenya keessatti kaatoolikii, pirootestaantii jennu illee maali warri kaan waan akkanaa jechuudha. Kaatoolikii, pirootestaantii biraa homaa orthodoksii jechuudha. Orthodoksii jarri akkuma jarri kanatti garee garee qabani, fakkeenya amma saabiin kullee garima warrootuma nasaaraatirraa tokko kiristaanaatirraa jedhaniifa namoonni akkasitti kan jiru. Saabiitoonni kun ammallee warri wahii ni jiru saabi'iin jedhanii biyya Iraaq keessa jiru. Iraaqiin keessa biyya Arabaa tana jiru. Yoo barbaadan arguu dandeette, yoo search gootan ni jiru. Uffata adii bishaan dhidhiqatanii bishaan keessatti akka nama salaatu tattaan tokko ni barbaadaati ilaala. Isaanis ta'uu Allahu a'lam wanni mala. Garuu isaan nu warra saabiyaatii ofiin jedhan. وإذ أخذنا ميثاقكم أما ربين ديبئتي seenaa yookaan oduu warra ilmaan Yacquubitti deebi'e. وإذ أخذنا ميثاقكم maal jennaan ayaanni sun jidduu baate. Eegasii duuba tana dhufe, wa idh akhadnaa, yaadadhaamee gaafa fuune san. Wadhkuruu, yaadadhaa, idh akhadnaa, gaafa fuune, miithaaqakum, baay'ilama keessan. Miithaaqakum, baay'ilama keessan. Akkana jechuun gaafa abbootii keessanirra baay'ilama keenne jechuu bar, baay'ilama irraa fuune jechuu akkana. Wadhkuruu idh akhadnaa, yaadadhaamee, idh akhadnaa, gaafa fuune. Ajaa'iba! As keessatti seenaa yaadachuu waanuma jiruu waan jiru asirraa argannaa beeki. Nami seenaa abboonni isaanii, akaakonni isaanii keessa bahee dabre, seenaa hamaa ta'ee seenaa gaarii ta'e yaadachuu qabaa jechuu. Namoonni gowwaa waan beeyne yoo si dhufe, ta dabarte haa dhiifnuu siin je'a. Laa, waan dabre hin dhiisan. Waan dabre ilaalanii yoo waan gaarii taate fakkeenya irraa argatanii jabaatan, hamilee irraa argatan. Yoo waan hamaa taate immoo irraa tawbatanii waan akkasii irraa fagaatan. Kanaafuu seenaa dabree barbaachisaadha. Rabbiin kanaafuu waan jaraatii godhe godhetti itti haasa'uu jira bar. Yaada akhadnaa, yaa ilmaan Nabi Yacquub, id akhadna, gaafa fuune, miithaaqakum, baay'ilama keessan, ka ol kaafne, fawqakum, isin, xuura, gaara Xuuri. Ee Nabi Muusanii Tawraatiin qabadhaa, Rabbi akkana jee itti himnaan didan. Isaan dinnaan Rabbiin gaara Xuurii kana fuudhee gubbaa qabee bar. Si galaam hin fudhattan moo hin fudhattanii? Yaa illallah, gaara guddaa beeki. Haa, ورفعنا، wayta ol fuune, فوقكم، gubbaa keessanitti, الطور، gaara Xuuri ol fuune. Hoo, خذوا ما آتيناكم kan isiniin jenne. قلنا، jenne, لكم، isiniin, خذوا، qabadha, fudha, ما آتيناكم، waan nuti isinii kennine, بقوة، humnaan hin lallaafisinaa, بقوة، humnaan qabadhaa jenne. واذكروا، yaadadhaa, ما فيه، waan isa keessaa tolchaati. واذكروا، yaadadhaa, حفظا, ما فيه، waan isa keessa jiru, لعلكم تتقون، لعلكم، akka isin, تتقون، eeggattaniif, sodaattaniif. Akkana jechuun akka eeggattaniif, عذاب الله، adabbii Rabbiiti, dallansuu isaallee. Wanni isin jabaattanii kitaaballee humnaan qabattanii waan isa keessaa haffazdaniif bu'aan isaa homaa ammas bu'aan isaa, لتكونوا، akka taataniif, من أهل التقوى، warroota Rabbiin eeggatan, Rabbiin sodaatanirraa akka taataniifi jechu. واذكروا، yaadadhaa, إذ، gaafa fuune, ميثاق، ilama keessan, ورفعنا، gaafa ol fuune, فوقكم، gubbaanitti, الطور، gaara Tuuri. خذوا kan jenne, قلنا لكم، isiniin kan jenne, قلنا، jenne, لكم، isiniin, خذوا ما آتيناكم، waan nuti isinii kennine Tawraatirraa. خذوا ما من التوراة، Tawraatirraa waan nu isinii kennine qabadha, osoo tolaan hin taane qabadha, humnaan, بقوة، humnaan qabadhaadha jechuu, بجد، dhugaadhaan qabadha. Haa, واذكروا، yaadadhaa, ما فيه، waan isa keessa akkana, لعلكم تتقون، akka isin adaaba Rabbiitirraa if eeydanii fi Rabbiin sodaattanii fi jechuu. واذكروا ما فيه، أي ما في كتابكم، أن تتلوه وتعلموه. Waan isa keessaa yaadadhaa jechuun dubbisuudhaan, qara'uudhaan, بأن تتلوه. Isa dubbisuudhaan, watata'allamuuhu, isa barachuudhaan yaadadhaa jechuudha. Isaan dinnaan gaaruma guddaa kana fuudhee Jabal Xuuri Seynaa, jabala Seynaa jedhamu san, gaarri sun biyya Filastiin jira, iddoo biyyaa humnaan qabatan tanaa fi hedduu Masrii kana jira, gaara guddaadha. Fuudhee isaan gubbaa qabee bar. Hin fudhatte, hin qabattan moo hin qabattanii jennaan sodaataniiti ee qabanne qabanne jedhanii bar. Ummata ajaa'ibaati. Koottaa amma argitanii ammas. Baan gahaniire. Walaqad alimtum khuduu maa fiihi la'allakum tattaquun. Ee amma rakkoon isaanii kunoo as beeylama san bakkaan hin geenne. Summa eegasii tawallaytum gara galtan min dhalika eegasani eeguma beeylamni guddaan kun isinirraa fuudhame gara galtanii jechu. Thumma eegasii tawallaytum gara galtan min ba'di dhalika eegasani. Duuba falawlaa fadlullaahi alaykum, falawlaa fadlullaahi osoo tolli Rabbii alaykum isinirratti jiraatuu baate, warahmatuhu rahmanni isaalleen silaa jiraatuu dhabe, lakuntum silaa taatan min alkhaasiriina warra hoongayerra. Maal jennaani warra baay'ilama diigani osoo akka baay'ilama diidan saniin akkasumatti haftanii Rabbiin isin dhiise silaa azaaban baddanii, azaabni silaa warra azaabaa taatanii hundi keessanu. Haa taatu moo Rabbiin rahmata isinii godhee jechu akkana. Rabbiin rahmata isaanii godhuun maal? Eegasii nabiyyii ergee fi tawballee akka isaan tawbatan godhee isaanii araarame sun maal? Tola isaatii fi rahmata isaatiif. Odoo kun jiraatuu dhabee silaa baddanii jechuu bar. Walawlaa fadlullaahi alaykum osoo tolli Rabbii isinirratti tahuu baatee bittajaawuzi ankum isinii irra dabruudhaan, wa rahmatihi isinii rahmata godhuudhaan, biqabuuli tawbatikum tawbaa teessan isinirraa fuudhuudhaan, lakuntum silaa taatan min alkhaasiriina warra hoongawerra haga dhumaatti. Bisababi dhaalika al-i'raadi wal-isyaan sababaa baylama sanirraa gara galuuti fi Rabbii yakkuutiif jecha silaa ka silaa baddanii jee bar. Rabbiin garuu akkasitti isin hin dhiifne, nabiyyoota isinitti ergee tawballee isin qunnamsiisee jechu. Yaa Rabbi nu baasi, maal ummanni kana, laa ilaaha illallah. Thumma eegasii tawallaytum gara galtan min ba'di dhaalika eegasaniiti eeguma baay'ilama isinirraa Rabbiin fuudhee gara galtan. Duuba falawlaa fadlullaahi osoo tola Allahatiif, falawlaa odoo tahuu baate fadlullaahi tolli Rabbii alaykum isinirratti, wa rahmatuhu rahmanni isaalleen tahuu baate isinirratti, lakuntum silaa taatan min alkhaasiriina warra hoonga irraa silaa taatanii jechu. Na'am, a'radtum wa kaana dhalika muujiban li'an yahulla bikum a'zamu al'uqubaat walakin walawlaa fadlullaahi alaykum wa rahmatuhu lakuntum min alkhaasiriin. Walaqad alimtum dhugumatti beeytan yaa ilmaan Nabi Yacquub, laqad alimtum dhugaa beeytan, alladhiina ictadaw, alladhiina isaawwan ictadaw daangaa dabran, minkum isinirraa, fi sabti guyyaa sanbataa keessa. Guyyaa sanbataa guyyaa ibaadaati, ka akka nu jum'aa salaannu kana isaan ibaadaa godhan. Deemtanii waa tokkollee hin dalagatinaa. Isaan warra bahara keessaa qurxummii aldhoolee jiraatanii. Guyyaa san qurxummii hin aldhoolinaati taa'aa ibaadaa godhaa, guyyaa sabtii ibaadaa qofaaf kennaa jeen Rabbi. Isaan ammoo akkam godhani? Mala baasan. Rabbillee isaan qormaatuudhaafi ka wayta kaan barbaadanii argatan. A Guyyaa Sanbataa badhee isaan bira akkana yaati laal. Isaan bira akkanatti huccuftee yaatii bar baay'innaan. Maal godhan ree? Waan isaan godhan boolla qotaniiti waa tolchanii waan ittiin qaban guyyaa Sanbataa jechu waa tolchanii waan wahii itti godhaniiti isiin guyyaa Sanbataa achi duuddi, guyyaa itti aanu dhufanii achii guurratan. Rabbiin ammoo waan takka hin godhinaa jeen, guyyaan sun guyyaa ibaadaati. Dhiisuu dadhabarree guyyaa san yoo isaan achi daawwatan kunoo qurxummiin tun badhee yaatii bar. Eh? Laa ilaaha illallah, qormaata guddaa beeki. ولقد dhugumatti علمتم beeytan الذين اعتدوا isaan wasanaa bayan, daangaa dabran, منكم isinirraa, abboota keessanirraa, في السبت guyyaa sabtii keessa. Kan nuti guyyaa Sanbataa qurxummii hin aldhoolinaa jenneen didanii qurxummii san aldhoolan. فقلنا ni jenne لهم isaaniin, maarree eega diddan, كونوا tahaa قردة jaldeessa خاسئين salphatoo. فقلنا ni jenne duuba لهم isaaniin, كونوا taya قردة jaldeessa خاسئين hongawoo, jaldeessa hongawaa ta'a, yookaa isin كونوا ta'a قردة jaldeessa ta'a خاسئين salphatoollee ta'a jechu. أعوذ بالله من عقابه ومن سخطه، اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك يا رب العالمين. Isaan dinnaan Rabbii waan godhe garii isaanii warra isaan keessaa dargaggoota jaldeessa godhee jedhan. Subhaanallah. Warra isaan keessaa maanguddoota karkarroo godhee jedhan. Warra yoo achi ilaalan uumaa Rabbii keessaa bineensa fokkataa isaan godhee bar. نعوذ بالله. Akka ayaata biraa keessatti jaldeessa fi karkarroo goonee jecha jira ayata biraa keessatti. Kanaafuu warra Yahudaa kana waan jedhanii أبناء قردة وخنازير, ilmaan jaldeessaaf karkarroo jedhanii hoggaa arrabsamaa jennaan abboota isaanii garii Rabbiin waan jaldeessaaf karkarroo godheefi ilmaan jaldeessaaf karkarroo jedhanam. Arabii otti haaru amma أبناء قردة وخنازير, ilmaan jaldeessaaf karkarroo jedhaniilla. Bismillah. Rabbi nu haa tiisu. Nabiin keenya waan jedhe عليه الصلاة والسلام, ummata kiyyallee irraa gaafa qiyaaman dhihaatte warra Rabbiin keenya godhe san jalde karkarroo godhu jiraa jee bar. Warra wanni akkasii dhufaa jiraa jee. Rabbi nu haa tiksu. نعوذ بالله. Akkasii فقلنا ni jenne لهم isaaniin, كونوا taya قردة jaldeessa taya خاسئين honga'oo. فجعلناها نكالا, فجعلناها isii goone, adabbii isaaniitan kan isaan karkarro'oo fi jaldeessa goone san jechu. فجعلناها isii goone هذه المسخة gara waan biraatti isaan jijjiiruu san. فجعلناها adabbii san goone نكالا jiilcha لما بين يديها waan gandeen keessaa isii maddii jiruu fi وما خلفها waan isii boodan jirullee وموعظة gorsallee goone للمتقين warroota Rabbiin sodaataniif. فجعلناها adabbii sanni goone, adabbii ganda isaanii san fuunee jaldeessa goone sani. فجعلناها isii sanni goone jecha, adabbii san maal goone? نكالا jiilcha. Calayhaa jechuun nama bakka san jiruu fi jechuun, liman hadarahaa, nama bakkee san dhufee achi jiruuf jechuu bar. Ka naannoo san qubatu haa ta'u, ka arge haa ta'u. Fajacalnaahaa, isiin goonee, nakaalan, jiilcha goone, akka namni deebi'ee duuba asirraa gorsa argatu goone jechuu bar. Limaa bayna yadayhaa jechuun liman bayna yadayhaa, liman hadarahaa, nama isii dhufeefi jechuu, nama yeroo san jiru ka argeef. Wamaa khalfahaa jechuun waman ba'dahaa, nama eega isaaniitii dhufullee jechu. Waman jechu wamaa, waman ba'dahaa jechu, wamaa khalfahaa, waan isii boodaatillee jechuun nama isii boodaan dhufulleef. Maal goone? Nakaalan, jiilcha goonee jechu. Wamaw'idatan, akkasumallee gorsa goone, lilmuttaqiina, warroota Rabbiin sodaataniifi jechu. وإذ قال موسى لقومه، akkasumallee mee yaadadha. واذكروا، yaadadha، إذ قال، gaafa jee، موسى، Muusan، لقومه، tuuta isaatiin. Bar nama wahittuu abbaa qabeenyaatii jira, abbaa kiyya jara keessaa nama guddaa, ilmaan hin qabu, qabeenya guddaa qaba. Taa'anii haganni du'u eeggatanii bar. Yoom du'ee qabeenya isaa kana dhaallaa jee eeggate warri firra isaa. Haa eegasii namni wahii, "Abboo, namichaan kun du'aa hin jiru, qabeenya kana bira agabamne, akkamaa goonuu?" jeeti halkan dhufeetumaan mataa keessa dhahee ajjeesee biraa deeme. Amma yennoo ajjeesee wallaalan, wal shakkiitti ka'an. Si'ii si ta'uun ooltu, isin ta'itti jechuudha wal fixuu ka'an. Eegasii Nabi Muusaa dhaqanii gaafatanii, "Mee akkamiin beeyna nama isii ajjeese? Nama kana ajjeese beekuu barbaannaa," jedhanii. Laa ilaaha illallah. Namni qabeenyaa miskiinaa beeyta. Ati gaafa qabeenya qabaatte diina ofitti bitte jecha. Kama silaa siin aanaatu, siin firaatoo, siin diina. Diina siin ta'a bar. Maa argattee fuu diina anuun arganne, maa argattee siin jaa garaa isaa keessa. Haa? Yookaan yoom irraa duutee qabeenya kana guuradhaa jaa bar. Gaafa qabeenya qabaatte sabbari. Diinni kee haga hin qabu. Kan jettaa mi'ati. Gaafa niitii gaarii qabaattellee sabbari. Yoom irraa du'ee isii san dhaalla? Akkamin jalaa baafannaa jedha diinni qalbii darree badaan. Walciyaadu billaah. Eegalaam sanii miti, yoo fayyaa qabaattee sabbari. Maa fayyaa kana eessaa argate mirqaana kanaa siin ji'a ba. Nusi gala. Fayyaallee sitti waa nyaabar. Yoo waa beeytellee sabbari. Haa? Maa waa beekafillee sitti waa nyaabar. Masgalaayyu. A'uudhu billah. Nama kolfee nyaatee dhugee jiraatu komaa hin qabne kanatti waan nyuu jira bar. Banii Aadam jalaan bahanii beeki. A'uudhu billah. Akkasitti duuba Nabi Muusaa dhaqanii gaafatan. Rabbiin seenaa waan sanii duuba mee yaadadhaa jee. إذ قال، gaafa jee، موسى، Muusa، لقومه، tuuta isaatiin. Isaan itti dhufanii nama san galaafate beekuu barbaanna jennaan akkana jeen duuba. إن الله، ربي، يأمركم، isin ajaja، أن تذبحوا، qalutti, qaliinsa keessanitti isin ajajaa jeen. إن الله، ربين، يأمركم، isin ajaja، أن تذبحوا بقرة، أن تذبحوا، isin gorra'utti، بقرة، sa'a loon gorra'utti isin ajajaa jeeni bar. Ee, waan san gorra'aniiti lafeedhaan reeffa san dhawaniiti, reeffi sun ol ka'ee ibaluun na ajjeesee je'a. Kanaafuu qala'aa je'eenii bar. Inna Allaha Rabbiin ya'murukum isin ajaja an tadhbaxuu gorra'utti isin baqaratan an tadhbaxuu isin gorra'utti isin ajaja baqaratan sa'a. Qaaluu atattakhidunaa huzuwaa Muusaa? Qaaluu ni je'an atattakhidunaa siin nu godhattaa huzuwan hanjamaa nu godhatta maal maa nuun taphattaa je'aniini bar. Ummanni kun ummata mataa jabaatu, ummata jallaadha. Qaaluu ni je'an atattakhidunaa siin nu godhatta huzuwan qishnaa nu godhatta huzuwan hanjama. Qaala a'uudhu billah, qaala ni jee Muusan a'uudhu billahi, a'uudhu hin majanfadha, billahi Rabbitti, an akuuna tahurra, an akuuna an tahurra, min aljaahiliina wallaaltotarra. Nama du'ee naman nu jalaa du'e jedhu itti kolfaa qishnaa itti godhaa sii maal taatan? Rabbiin nama akkasii wallaalaa nan godhinii jedhe. Fa inna aljaahila wallaalan huwa alladhii yatakallamu isaa dubbatu bilkalaami alladhii laa faa'idata fiihi kalaam bu'aan keessa hin jirre ka haasawu nama jaahila. An nama akkasii ta'urraa maganfadha. Wahuwa alladhii yastahzi'u binnaas ee nama wallaalaati ka namatti qishnaa godhu. وأما العاقل فيرى أن من أكبر العيوب المزرية بالدين والعقل استهزاؤه بمن هو آدمي مثله. Ammoo namni aqlii qabu salphinni guddaan kan akka diinaatitti illee hin taane, kan akka sammuu namaatitti illee amma hin fudhatamne, nama akka ofiitti qoosaa qishnaa godhuudha. An kanaafuu jaahil akkasiitii miti, wallaalaa akkasii ta'urraa ni maganfadhaa je. Rabbi na haa tiksu. Qaala ni je'e a'uudhu an ni maganfadha billaahi Rabbitti an akuuna an ta'urraa min aljaahiliina wallaaltotarraa akkana jeen. Ammas qaaluu ni je'an maarree waan nuu gootu yaa Muusaa ud'u lanaa rabbak, ud'u lanaa nuu kadhuu je'aniin. Qaaluu ni je'an ud'u lanaa du'aa'ii nuu godhii je'anii bar. Ud'u kadhu lanaa nuuf rabbaka rabbii kan kee yubayyin lanaa addaan nuu haa baasutii yubayyin gargar haa baasuu lanaa nuuf maa hiya maalummaa isii si horii akkam qallamee Rabbi addaan nuu haa baasuti Rabbiin nuu gaafadhuu nuu kadhuu je'aniini bar. Qaaluu ni je'an ud'u lanaa ud'u kadhu lanaa nuuf rabbaka rabbii kan kee yubayyin lanaa yubayyin addaan haa baasuu lanaa nuuf maa hiya maal isiin maalummaa isii nu haa himuuti. Qaala ni jee Muusaan innahu yaquulu innahu inni Rabbiin yaquulu ni je'a jee nama jaraan je'a bar. Muusatu Rabbiin kadhatee waan Rabbiin isaan jee jaratti hima. Qaala ni jee innahu inni Rabbiin yaquulu ni je'a innahaa baqara innahaa isiin baqaratun sa'a yookaan loon laa faaridun dullacha kan hin ta'in, laa faaridun dullattii tan hin tahin, walaa bikrun kan xiqqoollee hin tahin, laa faaridun kan dullattii hin tahin, laa musinnatun. Guddittii harimatun dullattii tan ta'in. Walaa bikrun akkasumallee yabbii tan hin ta'inii jechuu jabbii. Walaa bikrun walaa sagiiratun xiqqoollee tan tahin. Awaanun jeddu galeettii beyna dhaalika jedduu san lamaanitti. Awaanun jeddu galeettii jechuun mutawassita jechuu. Mutawassitatun jeddu galeettii tan taate beyna almusinnati yedduu dullatti'iiti fi wassagiirati yedduu xiqqoodha. Marallee xiqqoo kan hin ta'in, marallee dulloomtuu tan ta'in, hedduu kana jechuu bar. Ta akkasii haa gorra'anii isiniin je'a jee. Qaala ni je'e innahu inni yaquulu ni je'a innahaa isiin baqaratun a loon sa'a laa faaridun dullattii hin ta'in walaa bikrun xiqqoollee tan ta'in jabbi awaanun jeddu galeetti beyna dhaalika yedduu sanitti yedduu dullattiiti fi yedduu xiqqittii yabbiidha. Duuba waan gootan yaa ilmaan Yaaqub faf'aluu hojjadha maa tu'maruuna waan ajajamtan. Eegaa fi isaati jabaadhaa deemaa waan Rabbi isiniin jedhe godha je'een Nabi Muusaan hima. Hin beekanii ummanni akkam akka ta'an. Faf'aluu hojjadhaa. Faf'aluu raawwadhaa maa tu'maruuna waan ajajamtan. Deemaa gorraa je'een. Achitti hin dhaabne ammallee warri. Qaaluu ni je'an ud'u lanaa. Ud'u kadhu lanaa nuuf rabbaka rabbii kan kee. Yubayyin lanaa addaan nuu haa baasu. Yubayyin addaan haa baasu lanaa nuuf maa hiya. Yubayyin lanaa addaan nuu haa baasu maa lawnuhaa waan sifti isii taate. A yubayyin addaan haa baasu lanaa nuuf maa lawnuhaa maal bifti isii jechuu haa addaan nuu baasu ta akkam gurraan gurraatti barru diimtu daalatti tiiffe mee ta akkam haa ta'u mata ajaa'ibaati yaa akhi. قالوا ادع لنا ربك قالوا نجئا ادع كد لنا نوف ربك ربي كنك يبين لنا يبين الدهبات لنا نوف ما لونها وان bifti isii taate maa waan taate lawnuhaa bifti isii halluun isii. Qaala ni jee Muusan innahu yaquulu eega Rabbiin kadhatee Rabbiin deebii kenneefi innahu inni yaquulu ni je'a jeen innahu inni yaquulu ni je'a Rabbiin baanaa bar innahaa baqara kuno innahaa isiin baqaratun loon safraa'u baqaratun sa'a safraa'u daalatti faaqi'un qulqulluu tan taate lawnuhaa bifti isii daalattii bareeda ka bifni biraa takkallee rifeensi biraa makaa itti hin qabne jechuu bar. Safraa'u daalatti faaqi'un qulqulluu taate lawnuhaa bifti isii faaqi'un shadiidatu sufrati kan sirriitti daalatti ka daalachumminni isii jabduu taate jechuu. Faaqi'un jechuun qulqulluu jechuu keessi tan sirriitti daalatti lawnuhaa bifti isii tasurru kan jaalachiiftu annaadhiriina namoota isii laaluuf tasurru kan gammachiiftu annaadhiriina ilaaltota namachi ilaalee argu kan gammachiiftu deemaa ta akkasiisan gorra'aa jee nama duuba. Akkana tasurru kan gammachiiftu annaadiriina daawwattoota min husnihaa bareedina siitirra ta akkasii san gorraa isiniin je'aa jeen gooytan keessa. Akkanaa beeki. Qaaluu ni je'an ud'u kadhu lanaa nuuf rabbaka rabbii kan kee yubayyin addaan haa baasu lanaa nuuf maa lawnuhaa waan bifti isii taate. Qaala ni je'e Muusaan innahu inni rabbiin yaquulu ni je'a innahaa isiin baqaratun loon sa'a safraa'u daalattii taate faaqi'un qulqulluu tan taate kan sirritti daalattii lawnuhaa bifti isii tasurru kan gammachiiftu annaadiriina daawwattoota jechuun bareedina isii irraa jechuudha. Ummanni achitti hin dhaabanne ammallee abbaa kiyya. Qaaluu ud'u lanaa rabbak. Qaaluu ni jedhan ud'u lanaa nuu kadhu rabbaka rabbii kan kee. Yubayyin lanaa addaan nuuf haa gargar godhu. Yubayyin haa adda baasu lanaa nuuf. Maa hiya maalummaa isii. Inna albaqara loon tashaabaha wal fakkaate calaynaa nurratti. Nuun gallee haa addaan nuu baasu yaa ammas waan ajaa'ibaatii bar. Inna albaqara saanii tashaabaha inna albaqara loon tashaabaha wal fakkaate calaynaa nurratti. Wa innaa jecha kana waan gaarii jedhan ammoo wa innaa nuti inshaa Allahu yoo rabbiin fedhe lamuhtaduuna qajeeloodha itti qajeellee waan san hojjannaa jedhan. Wa innaa nuti in yoo shaa'a fedhe Allahu rabbiin lamuhtaduuna qajeeloodha. Yoo rabbiin fedhe itti qajeeloo waan san ni raawwannaa haa addaan nuu baasuu nuun gallee ammas. Akkana rabbiin illee duuba hin dhiifne akkamatti hin dhiifne addaan baaseef. Rabbiin kadhate nabi Muusaa. Rabbiin itti hime. Qaala ni je'e innahaa isiin baqaratun inni qaala ni je'e innahu inni yaquulu ni je'a innahaa isiin baqaratun loon laa dhaluulun laa dhaluulun huqqattuu tan hin ta'in laa dhaluulun xiqqaatuu tan hin ta'in jechuun tan qonnaaf leenjitee qonna qottu laaftuu tan ta'inii jechu. Innahaa isiin baqaratun loon akkana innahaa isiin baqaratun loon horii laa dhaluulun xiqqaatuu tan hin ta'in akkana jechuun leenjituu tan hin ta'in tuthiiru ta qottu al-arda dachii tan lafa qottu walaa tasqii ammas ta hin obaafne al-harsa qonna yookaa ooyruu maal jennaan ta akkasii hin huqqatti gaa qulqulluu mitire ta lafaan qotan ta bishaanin obaasan sun qulqulluun taatu bishaan faa akka bishaan sun ooyruu tolchu ooyruu obaasu akkas godhanii barta bishaan ooyruu obaastu jira akkasiiti. Akkasii tan hin ta'in jechuu. Qaala ni je'e Muusaan innahu inni rabbii yaquulu ni je'a innahaa isiin baqaratun sa'a loon laa dhaluulun. Laaftuu tan hin ta'in, leenjituu tan hin ta'in. Tuthiiru al-arda, tuthiiru tan qottu, al-arda dachii, walaa tasqii ammas ta hin obaafne, al-hartha qonna, al-hartha qonna. Musallamatun nagaya tan taate, laa shiyata makaan tan tahin, fiihaa isii keessatti. Musallamatun nagaha baatuu tan taate, nagaya tan taate, maali irra? Min alcuyuubi hanqinna hundarra, wa min al aw min alcamali hujirrallee qulqullu, ta lafaan qotan tan tahin, tan bishaaniin obaasan tan hin ta'in, ta akkasiiti. Ammas laashiyata makaan tan ta'in, fiihaa isii keessa. Bifti isiillee bifa daalattii qulqulluu ta makaa hin qabne yaa. Ee. Laa lawna fiihaa kan bifti biraa keessa hin jirre, ghayra lawnahaa sifa isii, almawsuufi kan himame san. Ee, daalattii malee ta waan takka makaa hin qabne, ta akkasiiti. Qaaluu ni je'an, al'aana ee akkabu akkana, ee al'aana amma ji'ita dhufte, bilhaqqi haqaan. Isaan gowwaa duraanuu way kijibatti hime, uma dhugaatti hime. Isaanumaa galuu dhabdee danqaraa keessa deemanii ufitti jabeessanii, hoo tana goone, hoo ta akkanaa, hoo ta akkanaa, hoo ta akkanaa, hoo a'uudhu billah. Eegasii hundaatti himnaan, qaaluu ni je'an, al'aana kunoo al'aana amma ji'ita dhufte, bilhaqqi haqaan dhuftee je'aniin. Kunoo osoo dubbiin nuu galtu je'anii waan qabu amma haqaan dhuftee yaa bara boo ajaa'iba. ما شغلهم الله يهديه. قالوا نجأن الآن أما جئت دفت بالحق كان، فذبحوها دوب إسي قرأني جاء، فذبحوا قرأنها إسيسا، وما كادوا حالهن دهاتني يفعلون هجتودا دلقوهم كان بر يا الله هجة ملي hojjetuufuu hin kaanee akkan ta'iniinuu dalaganii jechuu. Wamaa kaaduu haala hin ta'inii yafcaluuna kan raawwatan. Maal jennaan, mataa jabeennaaf jecha waagam gaafatan. Isiin ta akkam haa rabbiin deemnuu kadhu, bifti isii hoo, haa umuriin isii hoo, maalummaan isii hoo, keessatti ta akkam, ta qonnaa moo ta akkam? Gaafii baay'essan. Itti kaan ammoo siiqishnaa nu gootaa jedhan. Baara ummata ajaa'iba rabbi as kaa'e yaa laa ilaaha illallah. قال نجي إنه إني، قال هنجي موسى إنه إني يقول هنجرة إنها إسين بقرة لون لا ذلول leenjituu tan hin ta'in, tuthiiru taqottu, al-arda dachii, walaa tasqii akkasumallee obaaftu, walaa tasqii ta hin obaafne, alharsa qonna, musallamatun nagaha baatuu jechuu, tan nagaya taate hanqinna hundarraa, laa shiyata makaan kan hin jirre, fiiha isii keessa. قالوا الآن جئت بالحق يا أبو أكنا كنو إيه أكنا موسى كين. قالوا نجن الآن كنو أما جئت رفت بالحق هكان، فذبحوها إسي قرأني، وما كادوا يفعلون حال هنتيني يفعلون كراوة. ما إنما متى جبات الرّ كان كأي أكن تهيني واسن قرأني. Nama argina gaafatu akka su'aala gaafii ilmaan. Wamaa kaaduu jechuun hin dhihaanne jechuu. Kaada jechuun kaada dhihaate. Sigale yakaadu hin dhihaata. Wamaa kaaduu haala hin dhihaatiniin yaf'aluuna hojjatutti irraa fagaatanii yaa Allah akka hin taane lafii dhibii jedhan san beektu ammas. Lafii dhibii waan san godhee jedhan amma naannoo garitti. Ni gala. Waan san akka jabaadhaan sii galee rakkoo guddaan irra gahee jechuu dubbiin keessa. Israa'el gaafattee jedhaniin gaafiin akkanaa dhoggaadha beeki bismillah. Wallaahi gaafiin Oromoo gariin tana fakkaatti. Gaafiin uummata Oromoo gariin bidabti gaafii tana. Akka Rabbiin na uumee wallaahi beekirra. Akka an lafaa ka'erra. Salaamu alaikum. Akkam sijaaran halaala moo haraam? Salaamu alaikum caatiin akkam? Kun ammoo jimaa gaafa. Jimaan akkam? Sii galee. Salaamu alaikum qorondiin akkam? Mee Rabbi sodaadhu mee wanni kun haga ammaa ifan gallee fi dhugaa Rabbi yoo dhugaaf gaafatan. Yoo immoo sheeyni kun haraama jeen kijibduun kun jeen nama kaan dhaqan duuba. Sun amma yookaan waa tolchee lakki halaala akkana akkana akkana. Ni wayyaa wanti kun. Yookaan hundaa jedhanii shakkiin itti buute ammallee kaan dhaqan ammas. Aboo akkam qorondeen akkam? Sijaaraan akkam? Jimaan akkam? Kanuma oofanii beeki. Wamaa kaadu yafa akkuma banii Israa'iilaatii beeki. Inumaa gadii yoo ati namni waan isaa mul'ate yoo itti hime jaldeessi kun waa nutti hima. Amma xiqqoo lamaa goote subhaanallah Oromoo yaa akhi. Yoo asii waa itti himan kaan abaaru, kaan arrabsu, kaan xiqqeessu, kaan nama yaada galuufii dhabe. Wanni isiin barbaaddu bara lakki homaa hin qabdu lakki farshoolee Allah ifirraa dhugi. Rabbi ghafuurur rahiimi. Odoo akkas jedhanii sheekummaan dhugaatu kanuma agarre kana sila akkas jedhanii bara. Amma Akkasi Rabbiin nu haa tiisu. Subhaanallah nama dhugaa namatti himu hedduu hin fedhanii bara. Kun waan ambiyootii goote argite warri banii Israa'iila. Wayita gaanas fiiganii Rabbi nuu kadhaa jedhanii Rabbi nuu kadhu akkas nu haa godhu. Hukmiin akkanaa maal? Deebi'anii awoo tinqishnaa nu goota. Eegalee deebi'anii waa kuma gaafatan. Isaan rakkisuufi bara. Yoo silaa inni kunoo bakka sagalee Rabbii itti dhagahuu danda'an fidee Rabbi wajjin haasa'ullee a'aa lakki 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 qabatamaan Rabbii kee nu garsiisii jedhanii. Eegalee ammallee keessa amalli nama keennaa kanaa wal fakkaataa beeki. A'uudhu billaah. Yooma ati waan Rabbii itti himte kana siin diinuma si jibbaa bara. Kanuma si jibba. Yookaan ammoo hukmii si gaafatee hukmii san akka ayyaade maa naan deebifnee siin je'ama. Akka ayyaadetti akka an fedhetti maa naan deebifnee siin je'a. Eegala yoo ammoo durriyyee wahii miidiyaa irra bahee waan silaa qaanfatuu qaban. Sii galee kitaabul bozonee itti hime. Fi hunaaka kitaabul bozonee. Kashlabbee kana jiraa bar. Areeduma tolfatee imaama kaatee waasii godhaa beeyta. Wanni inni haasa'u uuma saalaa haasa'u. Waan qaama saalaa, waan saalaa, waan aybii, waan namni saalfatu. Namni afurii wanni addaan jiru maal namni waa saalfata yaa namni waa qaanfata. Hadhi hiya al-insaaniyya. Bar namooma jechuun kun jaa warri gariin wanni namaaf bineensa adda godhu waa qaanfatu. Igala bineensi Rabbiin qaanfii keessaa fuudhe kitaaba jedhama. Sini gala. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، ونسأل الله عز وجل أن يجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهله وخاصته، ونسأل الله أن يجعلنا ممن يقيم حروفه وحدوده ويعمل بمتشابه ويعمل بمحكمه ويؤمن بمتشابهه، ونسأل الله أن ينفعنا ويرفعنا بهذا القرآن العظيم. نسأل الله أن يجعل هذا القرآن شفيعا لنا. يوم القيامة. اللهم اجعلنا وذرياتنا من أهل القرآن، من أهل العلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا وزدنا علما. ونعوذ بالله عز وجل ونحمد الله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. وصلى الله وسلم وأنعم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.